Minilikii fi Haayila Sillaasiin Oromummaa isaanii balleessuuf weerarri isaan gaggeessaa turan waan jechaan ibsamee dhumuu miti. Keessattuu miidhaan mootichi Minilik Oromoo walloo irraan gahe waan yoomiyyuu irraanfachuun danda'amu miti. Oromoo kutaa biroo irrattis raawwateera. Seenaa Itoophiyaa keessatti mootonni nafxanyaa harmaa fi harkas Oromoo irraa muranii jiru. Haa ta'uuti garuu kan walloo irratti raawwatame hundaa irraa waan adda isa taasisu qaba. Oromoonni kun yoo roorroon irra gahes wal bira jiru, waliif tumsu. Walloo qofa kaabaa fi kibbaan, bahaa fi dhihaan diinaan marfamee ilkaan alagaa gidduu jira. Bineensi alagaatiis nyaachuuf guyyuu hamoommachaa jiraata. Ummata kana kophaa baasee of gidduutti kuttus wanti nafxanyaan yaadde hundi hanga har'aa takka hin dhugoomne. Yeroo dheeraa mootonni nafxanyaa keessattuu waraanni Minilik lola itti bananii amantii keessan jijjiiraa Oromummaa dhiisaa nafxanyoomaa aadaa fi duudhaa sirna gadaa gataa sirna miyyee fudhadhaa sabboonummaa gataa nafxanyummaa fudhadhaa jedhanii gorsanii uummanni Oromoo wallus abadan dhumnee banna malee tokkollee hin dhiifnu waan akaakilee fi abaabilee irraa dhaalle jedhee dura dhaabbachuudhaan wareegama qaalii kaffaluudhaan afaan qawweetiin Oromummaa fi amantii isaa Islaamummaa tiksee har'a gaheera. Dabalataanis erga Aatsee Yohaannis 4ffaan du'e as Aatsee Minilik buufata doonii Eertiraa jiruuf fayyadamuuf daandiin walloo keessaa waan qaxxaamuruuf dursa uummata walloo waraanee gabbarsiisuu karoora jedhu baafatee uummata walloo irratti lola gurguddaa amma akaakuudhaan ibsamuu hin dandeenye irratti gaggeesse. Meeshaa jabanaa biyyoota akka Faransaay, Xaaliyaanii fi Ingilizii irraa argateen Oromoo walloo cabse. Waraana kanaanis Oromootuma walloo kana muraasa isaanii afaan jijjiire iddoo isaanii garuu dadhabeera. Miidhaan inni irraan hin geenye hin jiru. Yaaliin ajjeechaa jumlaa fi hidhaan garagaraa akkana jedhamee hin ibsamne uummanni kun Oromummaa akka jibbuu fi tuffiin fuula isaa duratti nama akka sa'aatti qaluu fi osoo ijji namaa agartuu fannisee fi lafee namaa ibiddaan gubeera. Nama ittiin sodaachisuuf jecha nama du'aa akka hin awwaalamne dhorkee waraana isaatiin eegsise nama ajaja isaa morme raammoon yeroo reeffa namaa irra deemu agarsiiseera. Kana malees namoota hedduu beelaan adabee ajjeeseera. Nama jiraa allayyaatti darbisiiseera. Hammeenya daangaa darbe kanaan osoo namni lubbuu qabu osoo gamaa gamanaa uummanni argu qileetti haree konkolaasee lubbuu nama akka hin mallee fi bakka hin malletti fixeera. Yakka jibbamaa namaa fi rabbi biratti illee balfamaa kana gurratti dhaga'uuf illee hin tolle kuni hunduu kan raawwatameef waan biraaf osoo hin taane Oromummaa hiddaan buqqisanii balleessuuf nafxanyummaa isaanii fidanii fudhachiisuuf karoora bahedha. Garuu hanga har'aa hin milkoofne. Amma booddeellee utuu ilmaan Oromoo jiranuu waan milkaa'u hin fakkaatu. Dhiigaan tikfame jabaatu itti wareegame. Wareegamaan tikfame as gahe kana boodaas wareegamaan eeguuf ilmaan warqituu mana buluu dhiisanii jiru. Walloo balleessuudhaaf kun hundi godhame Oromoota walloo raayyaa Zabawudhaa hanga Dassee fi Waldiyaa Yejjuu fi Boorana keessas afaan jijjiirus manguddootni naannawaa kanaa har'ayyuu afaan Oromoo kan dubbatan jiru. Oromoonni kunniin afaan Oromootiin barachuu fedhu. Seera gadaa Oromootiin buluu fedhu. Ammuma kana warri godina addaa Oromoo afaan Oromoo qulqulluu dubbatu. Seenaan inni dubbatu seenaa Oromooti. Fedhiin isaa martu fedhii Oromoo kutaa 11ti. Walloo inni afaan jijjiirames Oromummaa isaa beeka. Dirqamaan itti fe'amee waan godhu wallaalee malee fedhiin Oromummaa jibbee kan ofirraa darbe yookiin mulqe hin jiru. Ammas isaan afaan Oromoo dubbachuu baatanis gosti isaanii gosa Oromooti. Lafti isaanii akka Oromoo tahan ni dubbata. Maqaan lafaa jaraa guutuun maqaa lafa Oromooti. Kuni guutuun diigame uummanni kun faca'e saba isaatiin adda fagaatee akka eenyummaa isaa dagatu kan godhe mootii nafxanyootaati. Mee seenaa himan hin dhumnee fi
gocha su kan ne sahacota asitti dhaabne bara addaawii tokkoffaa wayyaanee fudhannee yoo ilaalles yaaliin oromummaa mulquu godhameera. Lafti oromoo citee naannoo Tigraay jalatti daangeffamuudhaa kaase utuu beekamu walloo oromiyaa irraa kutanii naannoo amaaraa keessatti daangessuun shira yoomillee seenaan daganne raawwatan. Yeroo TPLF biyya gaggeessaa turetti amarri hanga dur uummata walloo miidhuu baattus sirnuma kanaan dahoo godhattee waan baay'ee uummata kanarratti raawwateera. Ta'us yeroo TPLF keessatti caalmaatti kan walloo waraane hidhattoota naannoo Affaaridha. Yeroo sana keessatti Jillee, Daawwee Qorii fi Harxummaa Baatees bakka baay'ee mootummaan gargaarame walloo lolaa turaniiru. Kunis shira mootummaa Ihaadeeg raawwateedha. Malee wal waraansa kana dhaabsisuuf mootummaan humna dhabe yookiin uummanni obbolaalameen haloo walirraa qabaatanii waraana gaggeeffame miti. Uummanni Oromoo fi Affaar uummata hortee kuush ta'uu isaaniitiin maatii tokko ta'uu bira darbanii uummata aadaa walii beekuu fi amantaa wal fakkaatu hordofu akkasumas horsiisee bulaan itti baay'atu waan ta'eef akka namoota lafa qonnaa barbaacha wal waraanaatti kan ilaalamu miti. Wal waraansi tures shira mootummaati. Hanga ture araara feena jedhanii jennaan jaarsi gama lachuurraa hoo bahee araaramanii nagaan jiraachuu eegalanii turan. Amma immoo ergatuutni bilxiginnaa jedhamu kan maqaa Oromoo jedhamuun hojii isaa faallaa qabsoo Oromoo taatee aangoo qabatee as sirni nafxanyaa kan sirni wayyaanee laamshessee ajjeesee awwaalee deebi'ee ka'uu eegale. Nafxanyaan yeroo sana hafuura ishee bakka jirtu hin dhageenye bilxiginnaan humna itti hortee waliin Oromoo irratti ka'an akeekaa fi kaayyoo akaakilee isaanii galmaan ga'uuf dhoksaa osoo hin taane dirree bahanii dubbatan. Kana bira darbee dhaadannoo seenaa keenya waggaa 500 dura darbe deebifna jedhuu fi arrabsoo hin malle saboota biyya sanaatiin jechuu eegala. Keessattuu Oromoo dirree bahanii arrabsuu fi xiqqeessuu hayyoota Oromoo abaaruu hanga masara minilikii fi galma barkumee keessatti fuula uummataa fi miidiyaa duratti hanga arrabsuutti seenan saalfii tokko malee. Mootummaan biyya bulchaa jiru muummichi ministeeraatii fi paartiin isaaniitis jabaadhaa jedhanii waliin Oromoo irratti duuluu eegalan. Muummichi ministeera afaan isaaniitiin sabboonummaan Oromoo saba guddaa xiqqeessee gandatti galcha jedhe. Akeekaa fi kaayyoo muummichi ministeera kan akeeka nafxanyaatiin deemu kana galmaan ga'uuf miseensonni paartichaa kan naannoo Oromiyaa hoogganaa turanis seenaan calii calanqoo fi aanolee seenaa sobaati. Asoosama uummata lamaan walitti buusuuf godhame seenaa sobaati. Jaagamaa keelloo fi goobanni daacees goota jedhan salfii tokko malee miira tuffiin guutameen Oromoo salphisuu fi tokkummaa Oromoo diiguu paartilee Oromoo gidduutti summii facaasuu itti fufan. Muummichi ministeeraa kunis mataan isaa kaayyoo kana nafxanyaa irraa fudhatee galmaan ga'uuf ittuma fufee siidaa Minilik haaromsuun siidaa Haayile Sillaasee gamtaa Afrikaa keessatti ijaaruun eebbisiisu siidaa gootota Oromoo Baalee gobbaatti gooticha fakkii icciitii dhoksuu Haajii Aadam Saaddoo fi Gudaritti seenaa qabsaa hangafticha Dhibbaalaa Maammoo Mizammir akka hin ijaaramne shira garaagaraa xaxee dhoorsisiise. Haadha xiyyatu Nugusa Taatanaan jedha jechuun qabsoo Oromootiin aangootti bahuu haale. Aangoo lubbuu qeerroo 5000 argate abjuu haadha isaatiin hin jijjiirre. Oromoo tuffachuu sabboontota Oromoo mootummaa sana keessa jiru ajjeesuu fi ari'uu hayyoota Oromoo irratti yaalii ajjeechaa garaagaraa taasisuun ergama nafxanyaa irraa fudhate qabatamatti hojiitti hiigu eegale. Addatti ammoo walloodhaaf sirni isaa kan wayyaanee caalaa hammaachaa dhufe. Nafxanyaa wayyaaneen biyyaa ariite biyyatti galchite warra amantii takkaa afaan takkaa fi aadaa takka jedhu Itoophiyaa durii deebifnee sirna abbaa keenyaa ijaarra kan jedhu gargaaree uummata madda sabboonummaa fi oromummaa ta'e oromoota walloo irratti sirna nafxanyaa fe'uuf yaale. Lafa Oromoo walloo irratti yeroo inni hayyama kennee fi waggaa darbe Maarchi 29 kamisee lafa Oromoo irratti waldaa dargaggoota amaaraa ijaarradha jedheen. Osoo uummata kanallee hin mariisisin qe'ee Oromoo irratti diina seenaa Oromootiin dhaqaa qe'ee Oromoo irratti dhiichisaa biyyi keenya jedhanii heeyyama jettu kenneef. Kan heeyyama kana argate Jeneraal Asaamunoo Xiqqee maal fiduu danda'an aangoon nu harka jirti nuti warra waraana qabu qawwee fi humna qabu jedhee tuffii fi of tuulummaa guddaadhaan Oromoota walloo irratti duula bansiise. Loltoota qeetti erguun nama qonna qotachaa jiru hiikii jedhanii lubbuu ilma namaa qe'ee abbaa isaa irratti roorrisuu eegalan.
irri onne hin qabne dhiira miti lola itti guddanne jechuun ummanni tokkummaan waraana leenjii fi ayyama mootummaa biraa fudhate itti dhufe wiira laqee dhufe dheessuun salphina jedhe waraana isaa of tuulummaadhaan qe'ee ilmaan hurqituu nammite hunda adabbii keessa deebii hin qabneen adabe ummanni wallo. Ummanni duraan waraana nurraa dhaabaa jedhe hanga mootummaa federaalaa deemee kadhachaa ture isantu bobbaase waan ta'eef yeroo duraa ni callisan gaafa ummanni tarkaanfii boonsaa fudhate diinaqeetti itti dhufe adabee ofirraa ari'u mootummaan federaalaa seera kabachiifna jechuun seerichi akka waan haaraa reefu ergasii bahe fakkeessuun waraana raayyaa ittisa biyyaa gidduu galche. Waraanaan dadhabanii kaayyoon isaanii osoo hin milkaa'in hafnan sabboontotaa fi gootota ilmaan Oromoo walloo akkasumas bulchiinsa shiftoota liyyuu haylii ummata nagaa irratti kaasan ummanni seera cabsa hin qabu jedhee quuqama saba isaa fi dhugaa jiru saaxile itti gubatanii shiroo fi qindeessan isaantu harka keessaa qaba ummata kakaasanii walitti buusuu keessatti qooda fudhataniiru jechuun cubbuudhaan hidhuu eegalan hidhaa sana keessatti ji'a 9 turanii booda gaafa ofii fedhanii fi siyaasa isaaniif jecha gadi lakkisan. Affaarii fi Oromoo walloo dhugaadha bishaan irrattii fi lafa dheedichaa loonii irratti walitti bu'aa haa jiraatan malee Affaarii fi Oromoo walloo kan haftanyaa kanatti diinummaa seenaa hin qaban. Kun amma yeroo dhumaatiif dhaabbachuu qaba. Shira kana keessa Affaar qofa osoo hin taane mootummaan akka harka qabu ragaa hedduutu jira. Fakkeenyaaf sababa lola daawwee godhachuun osoo dhaabsisuuf dandeettii qabanii raayyaan ittisa biyyaa wal waraansa uummata lamaan gidduutti deemu dhiisee bulchiinsa nama lama bulchaa aanaa fi itti aanaa qabanii hidhan shakkii osoo hin taane ifatti harki mootummaa nafxanyaa mul'ata. Humnuma waggaa darbe kaayyoo isaa tokkummaa fi gootummaa qeerroo wallootiin karaatti hafesan galmaan gahachuuf carraaqaa jira jechuudha. Xumura irrattis mootummaadhaaf dhugaa uummata kanaa hin awwaalinaa boru seenaan isin gaafata isin humna qabdu cubbuu sodaadhaa. Angoo umrii gootuu irra hin turan booddeetti gaafatamummaa ilma namaa fi seeraa jalaa baatan iyyuu itti gaafatamummaa seenaa fi rabbii jalaa hin baatan sana beekadha. Ummanni kun nagaa yeroo dheeraaf dheeboteera. Nagaa isaa booressuu dhiisaa. Nagaa isaa eegaa fi ummanni kun mootummaa dhufaa darbaan gidirfamaa har'a gaheera. Isinis ittiin fufinaa. Isin irratti haa dhaabbatu. Nama isaa hiitan hiikaa waraana keessan irraa kaasa. Ummanni kun dhugaa dubbachuuf humna nama baratee hedduu hin qabu. Sababni isaa wantoota asii walitti tarreesse kana keessa ture waraana irra turan. Mootummaan dhufaa darbaa akka ummanni kun tasgabbaa'ee barumsa hin baranne godhaatidha kan ture. Jireenya isaa guutuu lola keessa ibidda rasaasaan waadamaa jiraachaa takkaa qalbii tolee hirriba nagaa rafee hin beeku. Halkanii guyyaa diina eeggachuuf oromummaa fi sabboonummaa diinni balleessuu barbaadu sana tiksuuf sibiila baata. Ummanni walloo qawwee qaba jedhu qawwee fedhii qabaatee osoo hin taane dirqamatu qabachiisa. Qawween rabbii gaditti sababa jiraachuu isaati. Osoo silaa qawwee qabaachuu baate har'a Oromoon walloo seenaadhaafuu hin jiru ture. Kanaafuu ummata kana bara keessan kana akka tasgabbaa'ee jiraatu taasisa. Itti gaafatamummaa seenaa jalaa bahuu qofa otoo hin taane galmee seenaa gaarii ummata kana bira kaawwadha. Ummata bara dhufaa darbaa gidiraa diinaatiin sabboonummaa ofii tiksuuf wareegamaa jiraate kanaaf hara galfii kennaafi. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota Kuush Miidiyaa Neetwork har'a shiraa fi dabaa ummata walloo irratti deemaa jiru duubaa kaanee hanga har'aatti haala gaggabaabaa ta'een kaabannee dhiyaanne kana fakkaata. Dhugaadha seenaa amma dhiyeessine kana keessatti rakkoo ummanni walloo keessa darbee fi ammas keessa jiru sirriitti ibsuu hin dandeenye. Haa ta'uuti garuu rakkoo ummanni kun keessa jiru bal'aa keessaa hanga ta'e fal'aanaan fuunee isin biraan geenye jirra. Viidiyoon kun bara baraan seenaadhaaf taa'a waan ta'eef waliif qooda. Nutis mata walloo bira kallattii kamiinuu akka dhaabbannu gamanumaan beeksifna. Yeroo biroo sagantaa birootiin hanga walitti deebinutti nagaatti tura.
Seenaa Itoophiyaa keessatti uummanni hundi bakka nagaa argatee hin beeku. Yeroo tokko darbe tokkotu dhufee weerara. Atsee Tewodiroos irraa kaasee hanga har'aatti uummanni Walloo gidirfamaa, roorriffamaa ture. Atsee Tewodiroos Oromoo Walloo Oromummaa irraa mulquuf takkaa rafu hin beeku. Jireenya isaa guutuu akka uummata kanatti gabroonfatee of gabbarsiisu yaadaa tureera. Yaalii malaan kololeeffachuuti hanga waraanaan jilbeeffachiisee gabroonfachuutti wanti inni yaallee hin jiru. Yeroo dheeraaf lolaa ture. Garuu hin milkoofne. Osoo inni Oromoo Walloo fixu malee jedhee waraanaan kallattii hedduun duulchisu walqixuun malaan itti siqtee ajjeesifte. Seenaa kana barreessitoonni seenaa Habashaa katabdoonni tiyaatiraa biyyattii akka waan inni loltoota Ingiliziif harka hin kennu jedhee diriiree of ajjeesitti kataban. Garuu dhugaan jiru abjuu isaa Itoophiyaa guddoo ijaaruuf inni qabuu fi humnaan tokko godhee bulchuuf gaafa inni eboo qaratee meeshaa jabanaa biyyoota alaa irraa kadhatee duuluuf qajeelu ilmaan Oromoo Walloo bulchituu isaanii walqixuudhaan nandurfaman guutummaadhaan isa dura dhaabbachuudhaan falmanii waan harkatti fashilsaniif haloo waraanaa uummata nagaa irratti bahuudhaan uummata nagaa lafarraa duguugge. Duuti isaas duguuggaa kanaan walqabata. Har'aaf seenaa kana himuuf waan hin dhufneef gabaabumatti ajjeechaan isaa harka mootittii Walloo kan turte walqixuutiin akka raawwatame seenaan ni dubbata. Bifuma walfakkaataadhaan uummata kana Minilikii fi Haayila Sillaasiin Oromummaa isaanii balleessuuf weerarri isaan gaggeessaa turan waan jechaan ibsamee dhumuu miti. Keessattuu miidhaan mootichi Minilik Oromoo Walloo irraan gahe waan yoomiyyuu irraanfachuun danda'amu miti. Oromoo kutaa biroo irrattis raawwateera. Seenaa Itoophiyaa keessatti mootonni nafxanyaa armaa fi harkas Oromoo irraa muranii jiru. Haa ta'uuti garuu kan Walloo irratti raawwatame hundaa irraa waan adda isa taasisu qaba. Waan yoomiyyuu irraanfachuun danda'amu miti. Oromoo kutaa biroo irrattis raawwateera.